Tole nagaa caalu nagaan gooftaa nagaan waaqayyoo siif haa baay'atu loomiyee yuutuubii jalatti warri argamtan warri biyya keessatii fi warri biyya ambaa keessaa nagaan abbaa koo biraa siif haa baay'atu nagaa keessanii anis nagaa koodha gooftaa kutti gamee isaan gargaaramee irra ga'een jira. Egaa arras guyyaa lammaffaa wanti ani isiniif qabadhee jiru iddoo bashannanaa deemeen jira. Daawwadhaa isiniin jedha baay'ee namatti tola dhugaa baay'ee namatti tola baay'ee tokko bareeda baay'ee babbareeda isiniin jedha ana baay'ee natti tolee jira garuu yoo gammaddan immoo koomentii jalatti naa barreessaa uummanni kusilaa uummatuma inaafaa uummata namaaf hin barreessi maal gooti tolee teechi dhugaa waraabbatti ishiinis laala akkuma koo waraabbataa jirti. Banki akkatti jiru nama naada'uun nabe namoonni kun hin baratte waan kanaan hin jenne boodarra loomiyyeen tachan tana fakkaatu. Bareda, nalaaltanii immoo ni naafina. Baay'ee bareeda dhugaadha, baay'ee bareeda, baay'ee bareeda, baay'ee babbareeda. Baay'ee tokko namatti tola. Raqqee mucayyoo wayiitu jalaabatee na jalaabattee dubaroota keenya kanas laalaa babbareedu laaltanii immoo ni laafinaa. Hayi loomiyyee nu waraabinaan jedhaa dhugaa baay'ee bareeda. Fireta marii warrin beeknes muka marii warrin beeknes laalaa sirriitti muka baarzaafii akkasiin immoo muka baarzaafii miti garuu fire muka ijoollee dhugaa yeroo jalqabaatiif inni marga hargeen ergan biyya kana dhufe biyyi kun ashawaa malee marga hargeen beeku waan ta'eef waanuma lafti kuni marga wayi magarsu natti fakkaatan turre dhugaa nama har'a argeen jira baga argite immoo naan jedha kottaa waliin daawwannu isiniin jedha dhugaan akkasitti jijjiira seene ani dhugaan durumaan biyya margin jirre biyya xafashiin abiddee maanni hin jedhan ture laalaa kan akkasni bareedu akaakiltiin isaa baay'ee bareeda baay'ee namatti tola. Dhugaa baay'ee namatti tola isa dheengaddarra isaa har'aa kana dura namatti tola. Itti gammadda akka itti gammaddan garuu baay'ee abdii guddaan qaba akka itti boortan. Warri argiteen beektu naan jettan kottaa na daawwachiisaa waliin haa daawwannu. Sisila gawaan tokko wallaalle siniin jedha namatti kofaltu. Argeen beeku baadhaan argeen beeku.
hojii manaadhiis ta'e kan alaa hojjechuu jalqabdee akkanaan hin jenne garuu dhugaa akka makaanatti moggaamne kottaa bashannanaa waliin bashannannaa waliin haa bashannannu bareedu warri mana madaamii keessa teessanii gabbaatanii waa hin argine manuma keessatti washaqamtanii ooltaniif si fayyada kanumarree lallaaladha siniin jedha maaliif yeroo mana jiranitti waa baay'ee ilaaluun baay'ee nama antini jedha waan ta'eef baay'ee nama gaggasiisa kana daawwadhaa siniin jedha yoo kasin gammachiisu ta'e immoo loomiyyee galatoomii nuuf galatoomii nuuf jiraadhu yeroo biraatis immoo akkan waa biraa gadi sin hilakkisee sin fiduufi na jajjabeessaa na bira dhaabbadhaa siniin jedha waan akkas bareedu kana laaltanii kaatanii otoo koomentii naan barreessin otoo na jajjabeessin na bira darbuu keessanitti waaqayyoomtuu sinitti gadda dhugaa laala kuni bishaanii jechuudhaan ta'u kuni bifa jijjiirrataa baay'ee natti tola dhugaa bifa jijjiirrataa innaa na duubarra jira laalaan bareedu hin bareeda baay'ee bareeda daawwadhaa dhugaa akkasitti daawwadhaa bifa jijjiirrataa jira bifa jijjiirrataa baay'ee natti tolee jira dhugaa sagalee isaan nageessodhee yaadeen jira na yaada garuu sagalee isaan nagaama bishaaniin akkas godhatu kun